Bio Production. Bio Production. Nagayuma kabda hayyuu keenya gaarii. Nagayuma kabda hayyuu keenya gaarii. Si arguuf hawweetiin dhabe takka sabrii. Siifi namni biraa jaalatti gargari. Qeerroon jaalalatee akka dhufte heri. Dura maqaa kiyyaatillee na bari. Ammattiin abdi. Dura maqaa kiyyaatillee na bari. Ammattiin abdiitti dhaloonni dadari. Awwadaa biyya gootaa, awwadaa biyya hayyootaa, biyya bilisummaaf kaate akka mana barnootaa, ummanni kee gaariidhaaf urri kee jannata, wayyaa ummataa awwadaa garaa koodhaa na goota. Yaa warra awwadaa ummata gammadaa, qeerroon lubbuu kannee bilisummaa yaada, misooma biyyatee akka bishaaniin madda, meeqaa'if wareega bargabrummaa diddaa, yaa iddoo dhaloota jaarraa abbaa gadaa, yaa iddoo dhaloota. Joor Mohaammed Sammuusaa Oromoodhaaf kanne. Joor Mohaammed Sammuusaa Oromoodhaaf kanne. Yaa saba koo nuti badhaasaa harkanne. Joor gaafa miidiyaa banuuf qabsoo seene. Jarri yoo gaddellee nuti ni gammanne. Wayoo soonaa taatee lubbuu joorii kanne. Meeqa akkana jaatamni koo mirkaane. Wayyaa ilma Mohaammed waan nu seentee onne. Wayyaa ilma Mohaammed waan nu seentee onne. Gaafa qabsoof kaatee oo wal yaadachiifne. Qilleensa Oromiyaa nu bilisoomsine. Waan ati jette ta'e anu hin irraanfanne. Aadaa Oromoo tanatti hawwiteen nagayaa fi fayyaan baay'ee wal jaalatte. Nagayaatu fayyaan hin fuudhaaf kadhate. Fayyaan hin heerumne waggaa 4 turte. Fayyaan hin heerumne baru waggaa 5 turte. Eega OMN hawaasaaf dhaabbate. Nagayaa fi fayyaan fuutee wal galfatte. Qeerroo hayyaamu hangafaaf argatte. Lammaa fi Abiyyi itti dabalatte. Oromoon hayyuudha wayi namaa gadi. Oromoon hayyuudha wayi namaa gadi. Wanni ati haateef bilisummaa ati. Takkaa dogoggorteen seenne gocha badii. Qulqullu sammuun tee waan gaariidha yaaddi. Yaa joor Oromoonni sirraa qaba abdii. Rabbi addummeetti akka joor Mohaammadii. Si abdannee jirra eega rabbii gadi. Waa'ee siyaasaadhaa isa qatiin talu. Roorroo saba isaa dhaabbatee itti ilaalu. Hin beeku alagaa inni dheessee galu. Warra wareegaman maatii isaanii ilaalu. Saniif dhuftee hayyuu eenyu ati jaalu. Barati qabeenya Oromoo cufaati. Rakkoon takka hin jirtu haalli nageenyaati. Akkuma gaafa dubbii Abiyyiiti. Hin agarree qeerroon lubbuu dhaqanniti. Keessattuu teefaan ta'uu hiikkas taati. Yaa ilma abboodhaa suma dura baati. Bartilaawu Amboon handura qabsooti. Warri gincii bitta qabsiisan diinatti. Dambidoolloo hirriiba dhorke barseeratti. Dadarni gugguisa lubbuutti dhibiyyati. Biyyi wareegamni guddaan baateetti. Keessattuu hawwataa lubbuu nammeeqaati. Niin dhaqa handura seenaati. Jetteetti nu dhuftee sisi manne nuti. Niitoorkii keenya namuu si jaalate. Wayyaa Joor Mohaammed namuu si jaalate. Osoo ati qabsoof lafaa ka'uu baatte. Maastar pilaaniidhaaf warri karoorfate. Silaa jarri har'a waan barbaadu hirkate. Miidiyaa nuu dhaabee namuutu barate. Badhaasa Oromoo haatee suma dhalte. Mantiisa qabsootiif baga keenya taate. Wanni nu jarri nu haayaa turan akka malee mirga keenya kaafnaan qeerroon guyyaa kalee jaan Oromootaaf biyya bobbojole warra nama saamuu jara akka malee qeerroon biyyan diiguu biyya jaara malee. Gabrummaa jabaattee Oromoo hadooche. Gabrummaa jabaattee Oromoo hadooche. Joorkaas barbaade gabrummaatti cichee qeerroon tokko taanaan gurrii yaabbiche. Lammaa mimmidiktee jarree babbatache. Abiyyi Ahmedis goolii itti galche. Saddeet duwwaadhatti gadaan biyya bulche. Cunqursaaf gabrummaan hedduu na hammaatte. Jaarraa fi walakkaa waa hedduu raawwate. Nu macheessa nama waan fi gaafa
keessummaan an bulchu yoo aduun nadhiite rakkoon kara hundaan natti heddummaate bakka mataa hunda jarri qaqqabate lafa abbaa irratti qabana ijaarrate waan tanaaf furmaanni wayosoo jiraate dubbii booleedhaatu garaa hoona nyaate. yaa warra hawwataay baga gammaddani isin laaluu dhufe joorii fi qeerroodha ammas jaalallini isaan sadeen kana maaliin gadhaaftani akkasumsumaati yooniif gallaaltani tokkummaa fiddanii irra kaa'attani gabrummaa ibidda jalaatti shittani hanniti baqatti fayyaantan finaanii gammachuun soogidda itti naqattani nagaya fiddanii qeerroodhaan walitti garagalchitani horiin oromiyaa itti buufattani qoriin oromiyaa itti buufattanii warqee fi albuudaan ammas tuqattanii bilisummaa tana kuttanii nyaattanii wayyaa oromiyaatu wayyaa harmeeti jamaaliif na dagatte yoomuun irraan fadhoo kan na guddifte akka bishaanitti harmana luysifte harmee duuta kan kee firaashanaaf goote tanteetii agabdee garaa koo qubsite harmee gaafiin qaba maaltu si mudate ama 500 jidduun na dagatte onneen tee finfinne kalee dhalti tirreente nitiyoo barnamni itti onnee jite ol kaateen dhaabbattu yoo kaleen tuqamte dhukkubtichi hamma osoo fal argate haakima nageessaa oromiyaan jette. way qeerroon numa goota garaa hodhaa na goote biyya dimbilisomtaaf lubbuun ammee qaalaatte kilaasa akka qoonxanitti hadarfatu tuffatte xiyyitii irra butu wallee cabbiiteete boombii haaraatti bannaan bishaan fuula dhaqatte osoo kilaa yeroo buute dhagaa boombii godhatte dhagaatu kilaa cabsee duraa raajii taate ayyoo qabsoof kannite garaa taphataaniite qeerroon falma jabaattee wayyaanneen sodaatte leenji isaanii eenyu gahaa inni dhugaa gaafate kijibni rakkateetti jireenyitti dhiphate hanniti baladhamne jooree isumaa dhalatee. Oromiyaan tiyya bara arra joorii na dhaga'u jiraami Oromiyaan tiyya intala duburaati adeema qacalee xiqqoo guntuutaati tanamuu jaalatu naaf fuudha jeeti qaadimaan isiidhaa tokko lamaa miti isiin hagaan garuu ta Oromoodhaati samii bararulleen arguu qabiraati. akka ija biddeenaati nuti heddomminne akka ija biddeenaati nuti heddomminni hanqala batee baroo emiyenni oromiyaa tana ammaatis kibaabni jaarraa fi walakkaa dheegatti kichani meerkuurii dhaweetii danfaaf tolfattani finfinneen saafaadha keessa kaattani afaan oromootiin walitti dubbattanii bilisummaa tana kuttanii nyaattanii. duraan bilisummaan barnee adabsamte duraan bilisummaan barnee adabsamte naaf himte deengaddana wajji haasoyte sabni gadaa qabu osoo na hidhate qeerroon oromoodhaa kaateeti falmatte nagayaa fi fayyana naa wajji dhufte jaalalli xiqqishoonu jalaa dhibooyte ammoo numaa wajji gattee isee qubatte nama furii akkan ol kee dhaabbate isaan heerumna namuu murteeffate fayyaan qeerroon bara jettee walii galte nagayni dhufteetiin lammatti heerumte jaalalli abiyyiif ol kaatee dhaabbatte bilisummaan kaatee eega joor heerumte aruusni finfinnee boolee keessa taate. duraan bilisummaan barnee adabsamte naaf himte deengaddana wajji haasoyte sabni gadaa qabu osoo na hidhate qeerroon oromoodhaa kaateeti falmatte nagayaa fi fayyaadha naa wajji dhufte jaalalli xiqqishoonu jalaa dhibooyte ammoo numaa wajji gattee isee qubatte nama furii akkan ol kee dhaabbate isaan heerumna namuu murteeffate fayyaa qeerroon bara jettee walii galte nagayni dhufteetiin lammatti heerumte jaalalli abiyyiif ol kaatee dhaabbatte bilisummaan kaatee eega joor heerumte aruusni finfinnee boolee keessa taate. Me amile mujana giada. Shap. yaa joor keenya silaa haadhuma si dhalte yaa joor keenya silaa haadhuma si dhalte guy tokkoon dhungadhee na wajji haasoyte isiin takka ta'uu garaa koona nyaate
osoo akka rifeensa kanaa heddummaate akka keetii kana dachii raguutte barsilaa bineeyyiin taate achi buute lubbuun too harmeete harkuudha nafeete niin dhufanaaf jiin gaafanaaf mijjate footootiinaaf kanniyoonii fi qabaatte waytilaa guy tokko ijjinaaf agarte waytilaa guy tokko ijjinaaf agarte tayaa hayyuu keenya haadhuma si dhalte yaa joor keenya silaa yaa joor keenya silaa haadhuma si dhalte guy tokko dhungadheena wajji haa ta'itte isiin takka ta'uu garaa hoona nyaate osoo akka rifeensa kiyyaa heddummaate akka keetii kana dachii toorra guutte barsilaa bineeyyiin taate achi buute lubbuun too harmeete harkuudha nafeete niin dhufanaaf jiin gaafanaaf mijjate footoo siinaaf kanniyoonii fi qabaatte waytilaa guy tokko ijjinaaf agarte tayaa hayyuu keenya haadhuma si dhalte gabrummaadha kubbaa goonamarra takka gabrummaadha kubbaa goonamarra takka gam tokko kubbaadhaaf nama kudha takka gamni keenya meeqamee yaalamni harka joorkeen roobilamma doktoora biyyikaa hedduu nurra turte jaarraa fi walakkaa goolii itti galchan warra kudha takka keeyyata tokkochaa kan haara deebuumi mee hamileen gabrummaadha kubbaa goonamarra takka gabrummaadha kubbaa goonamarra takka gam tokko kubbaadhaaf nama kudha takka gamni keenya meeqamee yaalamni harka joorkeen roobilamma doktoora biyyikaa hedduu nurra turte jaarraa fi walakkaa goolii itti galchan warra kudha takka Qeerroo Oromoonaaf godhaa dhiifama. Yaa obboleeyyan kiyyanaaf godhaa dhiifama. Jooryaa deetiin ture hani hanga ammaa dhiifama naa godhaa takka ittiin marama. dhaamsan itti marame mucaan ammaa jawaaritti maramee wal gallakkisuu hidan jawaaris isa jaalata baay'eetti marame lameen isaaniitiif waamilee ayyee tasgabbaa galatoomaa yennaani warreen naamusa eessaa jirtan isinis galatoomaa isiniin jenna ayyee kanattiin gara sagantaa deebina jirtaniifi sagantaa isaan nu jala deemaa jirti waan Bio Production. Bio Production.